garaagarummaa dhiira keenyaa fi dhiira arabaa kun qulqullina isaa gizee inni achirraa soo deema arabni fi ijoolleen keenya akkamitti walitti dhufu How? Hold on, bro. Akkamitti arabaa fi ijoollee keenya walitti fiddaa? Ijoolleen keenya haala kamiin keessa jiraataa jiru? Jarri dibatanii fataa jedhanii qofa jiraachuudha. Sheekni deebi'anii jiru. Gala laayivii isaaniitti deebi'anii jiru. Qoy ati barna nama dhiyootana hawaasi gaafan dibrummaan gubbaatana jirtu nuun jettee bar nu tuffattee barat. Gurbaan kun immoo maaf hidhame? Akkamitti hidhame? Sababiin inni gara kiristaanummaatti deemeef inni guddaan maayini? TikTok yennarratti guban. Haadha akkasitti ilma ofii guddiste. Harmeen kun ijoollee ishee guddisuuf jettee fageenya hedduu deemtee qaansiraa kan hojjetu yoo ta'u, sa'aatii ijaa ol deemanii miila qullaa dambidoolloo seenanii jiru. ቲክታከሮኒ ባየን kan ilmoo siidhaaf sagalee ta'aafi jira. ገመቺስን መቼም ብዙዎቻችሁ ታውቁታላችሁ ብያ ማሙቶላ ገርማሙቶላ ገሜን ከኛ ዱፍቴቲ ገሜን እንዲና ሰላም ነው haa ta'u marii namoonni keenya immoo waan zarra jedhame miidhagaa. warri mucaa kana olii gad fuudhee deemaa jiru footoo waliin ka'e guutuun seeratti dhiyaatee daa'immaniif dhugumatti yoo Itoophiyaa keessatti mirgi daa'immaniin kabajama ta'e warri mucaa kanaa waliin suuraa ka'anii maxxansaa jiran guutummaan guututti hidhaa galuu qaba. jechuun namni tokko akkamitti waa bal'isee yaaduu dadhaba. Mucaan kun kiiloomeetira 800 wa'ii ka'eeti Finfinnee galaa jira. Finfinnee makiinaa jala galee. Makiinaa irra keessa miti oolota. Makiinaa jala galee Finfinnee galee. Finfinnee irratti immoo namoonni akka kanaa kun sagalee sanni taa'aafii jiran. Amma garuu ijoolleen keenya immoo itti deebi'anii namni akkas godhaa jiru guutuun isaa qabamuu qaba jedhan. Rakkina keessatti akkamitti akkas jedhama. Kana qofaa miti immoo kan argaa jirru fokkuun keenya immoo akka itti fufetti jira. Laayivii irratti haasa'uudhaaf kan nama dhibu hojjetaa jiru. እንግዲህ ምንም አይችልም ወራሻኛ ወይ ደግሞ ፖሊስ ነው የሚችለው በደንብ 100%. ኦኬ እና ሲያወራቸው እንዲህ ብሎ ነው የሚያወራው አጂታዬ ለምን ግን አዘጊውም ላይቡንና እንጆይ አታድርጉ ከዛ በኋላ አረ ለዘባሉ ደስ መንገድ ላይ በቃ እንድትወጣ እኮ ነው ፈልገው አሁን ለኪታሩ ማረጋው በኋላ አልፈልግም ምን አለች አልዝጋው አልዘጋውም ለመሰላችሁ ከዛ በኋላ ከሱ ጋር እንዲህ ልማረገው እንደ አገር ነው እንድንዋረድ ያረግሽን እንደ አገር እንድንዋረድ አርገሽናል ታገኝትሙት አጥፊና ውጪ እየደወልኩልሽ ነው አጥፊው እሺ በይና አጥፊው አጂታ ውጪ አንቺ ብቻ አይደለሽም ኢትዮጵያ ባንድሬጅ አልመጣውም ባንድሬጅ አልመጣውም እንደ አገር እንደ ህዝብ ነው የተዋረድ ነው ጋይስና ይሄንን ቪዲዮ ሰው ነው ትላንትና ይላክልኝ ሶ እቺልጅ ላይቭ ይረቲካ ወንተ ጀር ሆጀታ ጀራን ዋን ባይ ከነማ ፎክሲሱዳ ብየ ኬኛለ ከና ረብሲሱ ጀደኒ ነሙኒ ባየን ረታሳ ጀሩ ላይቭ ይረቲ ወልቁነምቲ ሳላራወታ ወይኑ መሰልጠኒ ላ ኢላሃ ኢላላህ ሙጫነ ከሲና ሽሻ ፈየዳምቱ ሂማማ ጀራ ገሩ ሞቱ መሰናቴ ኢሊ መታው ፊ ቤክቲ ሙጫንኩን ዋን ሆጀታ ጀርቱ ሰና ቤክ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو نجاكي سني هندينو نجارا هندينو فيادا هندينو بيسيدا. جرتو. هرسة جنتا وام بلّاك أبنا سجنتا نوك أبنو هركي سا إني قدامين. أرارا با تيجا داتين جيبهم كانديدو دنديني في. አንዱ ዓለም ጎሳ ጩቡ ቀበሞ hinqab haasaa kanas kan wajjin ilaallu ta'a namoonni baay'eenis immoo yaada jaraa bal'inaan irratti kaasaa jiru wanta kana kan gadi fageenyaan ilaallu ta'a viidiyoon irraa laayikii 5,999 ga'uu qaba nam tokko akkanaaf ne yeroo ta'a nam tokko akkanaaf dhugaa tokko afuun qabu. garaagarummaa dhiira keenyaa fi dhiira arabaa kun qulqullina isaa gizee inni achirraa soo deemaa dhufe oh my god shittoon urgaan isarraa sodhoytu jechuudha miira takka safeessatti uumti jechuudha maamadoo keenya tokko khayri inshallah hindi qatu hindi batu daalachoomeetu akkanuma deema usee waan kana inni ta'e gizee inni asin sibiraa chukute sigale hurkaan isa fooleen isarraa nama dhuftu sun akka ati laa umrii tantee guutuu dhiira hin hawwine sigooti yoo diddiqattanoo diddibattanoo sanuu karaa gubbaa gizee deemuu akkuma saree kanan duuqol qabee dhaabbatee fincaan magaalaa kana ajeessanii isaan ajeessu kanaafuu jechuudha dhiironni keenya dubartiillee akka isin jaalatu baazawee dhiqachuun waan namni jechuudha waan hunda dhabdee jechuudha namni foolee kan keefedha kanaafuu dhiqadhaati diddibadhaati sigalee chiikii isan bira gizee deemtanis nama bira gizee deemtanis akkam gizee namaan jettan ammas warri dhiqanne tokko namatti maramina achi dhaabbadhuutu achumatti akka mangaatu naan jeyaan fiddii akkanatti ajaatan teenatti qabdee naalwisha
haay hangaatu naan jee achumatti haay faranjii wanni haay jechuu fiddeef maal akka walitti na jooyne achuma dhaabbaduuti haay bareeddu zeenaanet haay sinjaanis ma wanni michiin na dhooytuuf hin jiru an Arabni fi ijoolleen keenya akkamitti walitti dhufu? How? Hold on, bro. Akkamitti Arabaa fi ijoollee keenya walitti fiddaa? Ijoolleen keenya haala kamiin keessa jiraataa jiru? Jarri dibatanii fataa jedhanii qofa jiraachuudha. Ijoolleen keenya dhagaaf mukatti buutee kan jiraataa jirtudha gidee kan. Akkamitti walitti dhufnaa dhaabna? How? Warra kana maal haa godhu? Maal haa godhu? Jireenya keenya akkamitti wallaaltee mucaan kun? Arabni maal hojjeta? Deemee qonnaan qotu. Arabni deemee hojii giidoo siin hojjetu. Jechuun hoorotaa ijoolleen durbaas keessa jirtan akkanaarre wallaahi mucaan kun garuu waan hin taane haasaa jirti. Kichifchifii ilkaan kichifchifii. Gara biraatiin immoo oduu ajaa'ibaa tokko dhageenyeerra. Kanaan dura akkuma isin beektan birrii waa'ee miiliyoona 15 sana dhageessaniitu jedhee nama namni wayii fi namni wayii birrii miiliyoona 15 walitti kennee akka jarri wal fuudhan haasa'amaa jiru. Namni sun immoo qabamee jiraa jiru har'a. Breaking news. Artistii George Abbuu mana hidhaa galee jira. Sababni inni mana hidhaa galeefis akka odeeffamaa jirutti sababa maallaqa namarraa nyaate osoo hin taane sababa qalbii nama cabse jechuudhaan himanni rabbanamee mana hidhaa galee jira jedhanii gabaasaa jiranii jechuudha. Akkana jechuun namni tokko yoonii fi dhugaan jechuudha qalbii namaa cabsee nama dalagee nama miidhee namni suni qalbii cabee faayidaan alatti gara deemutti achi dhiyaate jechuudha. Namni nama san akkas godhe seeraan itti gaafatamaa jechuudha. Karaa gabaabaa obboleettiin teenya wanni isin dhangedde viidiyoo irratti haasofte ani qalbii xiyyaan dhabee bakka duritti illee deebi'uun dadhabee dalagachuun dadhabee jiruun dadhabee gizee jettee haasoftu namoota hedduutu rifatee jechuudha. Sanii wal qabatee kan seerri jiru namni tokko nama miidhee qalbiin yoo nama cabse qalbii nama cabsuu sanirratti itti gaafatama. Saniif seeratti dhiyaatee jira mana hidhaa sanii jira jedhanii ammoo waa'ee maallaqaa wal qabatu wanni ifa been jiru kanuma isin kanuma oduun ammoo nu bira geessee jirtu. Waa'ee maallaqaa wal qabatuutis gaafa nu bira gahee jee information isaa isinin geenyaa viidiyoo share godhaa addunyaa waliin warri jaalalaan jarsa jaartummaan mala nama baasanii iskaamara adda addaa taatanii qalbii nama cabsuu feetan qalbii nama cabsuun akka seeraan itti nama gaafachiisu asumaan baraan isin jaan. Akkas taanaan namoonni baay'een qalbii walitti cabanii jiru dhugaa rabbicha. Amma mucattii ammaatti qalbii cabnee jirra. Mucattiin amma nu barbaadamtee nu hidhamuu qabdi. Gara biraatiin immoo influencerri guddaan inni akka addunyaa irratti beekamu Aishoo Speed har'a South Africa keessa akka inni jiru himamaa jira. Bor yookaan iftaan akka inni Itoophiyaa galu himamaa jira. Itoophiyaa galu keessatti waan baay'ee hojjeta jedhamee ni yaadamaa jira. Namoonni baay'een immoo waan gurguddaa irratti haasa'aa jiru. Mee maal jedhaa jiran? When is Ethiopia? When is Ethiopia? When is Ethiopia? Ethiopia is going to be soon though. Yohaannis Indabu keessa yeroo xiqqootti nan deema jira yeroo bicuu keessatti Itoophiyaan hangala jira har'a yookaan bora kan itti himamaa jira yoo har'an taane bortaa yoo borin taane immoo iftaan ta'a kana lamaan keessaas tokko wanta Indabu keessaa immoo mucaa isa fakkaatu waa tokko mucaa sanatu wal bira qabdanii ilaaltanii kan dandeessanii addatti hin baasne Itoophiyaa keessatti immoo argamee jira mucaa ammaaf kan deemee addanaa waasaa. I'm Aisha Speed in Ethiopia, yo guys. This message for Aisha Speed ingilizanya achile baay'ee nama dhibaa baay'ee wal fakkaatu jedhamaa jira mucaa kana ka jireenya isaa guutuu ni jijjiira jedhamee eegamaa jira mucaa kanas furatee gara biyya alaatti ni deema jedhamni jiranus namoonni baay'een jiru haa ta'u malee mucaan kun biyya alaa hin deemu ni jedhu gaaffii guddaadha kanarraan kanaaf immoo aadaa Itoophiyaa keessa jiru guutuusaa akka addunyaatti ni beeksisa jedhamee gurbaa eegamaa jiru Aishoo Speed jechuun waan bichuu isaanitti hin fakkaatiin YouTuber irratti gurbaa streamiidhaan tokkoffaadha akka addunyaa keenya irratti mucaan kun akka gisee Itoophiyaa keessa galee wantoota baay'ee aadaan biyya Itoophiyaa keessa jiru guutuu isaanii ibsa jedhamee ni eegamaa jira gara biraatiin immoo sheekni deebi'anii jiru gara laayivii isaaniitti deebi'anii jiru. Ati bar nama dhiyoota na hawaasi gaafa nu dibrummaan gubbaatana jirtu nuun jettee bar nu tuffattee barat. Kanamni harabbiin asgadittan oomee jira asgadii dirqiidhaan hidda kana kutaa fudhadhaa jiraatu as gubbaa nuun jettee nutti taphattee barat. Hidda maal kuttee fudhatta hiddi keetu cite. Hidda maal kuttee fudhatta hoo hiddi keetu cite. Hidda kutaa fudhadhaa jedhee rabbii jedhee hidda siroo. Maal haasaa yoo rabbii jedhaati. Taati faate garuu gisee haasoftu nama laallattu miti. Baay'ee waan isaan beekuwani waa'ee durbummaa isa jedhan kana gatiin hin beekne jennaan mee gara biraatti adeemnuti gurbaan kun immoo maaf hidhame akkamitti hidhame sababii inni gara kiristaanummaatti deemeef inni guddaan maayini. TikTok yenna irratti guban doolaara TikTok san keessa doolaara 700 moo 600 hin beekne wallaa harabbiin naaf shaayida hangasuman qabadhee yeroo dubartiin da'umsaaf deemtu waa hedduu jira miti waan namni qophee waa'ee jiruuf. Achi dhaqee dafee mana kanatti waan kana geessee fi
hanga ansilaamana kanarraa tolfadhu hanga soomanni dhufu ishiin sanumaan araasii haateessu jedhee doolaara bajjaan kana halkan guyyaa osoo hin rafin namni hundumaa rafin annaan qabadha jedhee eege. Hamileen tiyya guyyaa san na cabte jechuu barbaadeetti tiiktookii waliin dhabama ta'ee shiraan tiiktookii narratti gubanii mana hidhaa dhaqe. Mana hidhaatti guyyaa 10 guyyaa 9. Ayya achi ba'ee yeroo achi ba'uumas akkuma jaartin hadhufte. Waan tiktooka san keessaa qabdullee cuma waliin gubate jechuudha tiktookin. Tiktooka san waliin gubate. Laas gurbaan amma gurbaan sana jira jijjiiraatu danda'a. Naaf baafta jedheeni itti dubbadhee anuu baruun haadha manaa bira deema jedheeni itti dubbadhe jechuudha. Amma tiktooka kana keessaa baafachuu dandeessaa? Kanaaf fakkaatu tiktooka. Tiktooka kana keessaa baafachuu dandeessaa? Amma giftee ishee kanamtu kana keessaa baafachuu kanumaan geemata battaasimi? TikTok mana tak abdu kana memang. Ya boleh sila forame miti au sila burun nagaan bira dhaqib sila bar amma ergamana hidhaati beeku yaande gaddaati mi sila kaleessa ishiin ka anaaf jecha osoo gara abduu fiigaa achirraa haatee dhufte mana hidhaatitti osoo ijaan na hin argin karatti dadhabdee makiinadhaan daddafanii soddaa kiyyaatti osii fuudhe yoo karatti yoo asitti nutti deessan beeku fuudhanii mana galchan Harargee lixaatetti. Inni akka mana hidhaatii baheen yoo rabbi isa baasu taate dafee akkasitti dhufuu naan jedhan asirraan abbaa kiyya yaamee abbaan kiyya qe'ee tana keessa naaf haa taa'u jee abbaa kiyya ammas jira yoo rabbi immoo kan naayyee jiru taate boroma kanaa biran deema jootan jala murteeffadha jechuudha. Reefin tana sitti barreessi jechuudha. Abbaa kiyyaan qe'ee naa eegee hanga ishiin wantayyee taate hojii dhaqee tan dhufa jedhee biraa deeme yeroo dheeraadhaaf waan ta'eef kan irratti walii hin arginu. Osoon jedhee akkas yaadaa jijjiiruutan mareemtan ni beektan eenyu namoota tokko garbaa tokko qofaatti doolaaraa qarshii 100 ede wallaa rabbiin jajjazaa isaa kafaluu fi akkaanti isarratti qarshii 15,000 immoo maal naaseen saarreemtan yeroo laalu dhiiruu amma kanumaan hin dolee godhee oonan harka qullaan taatu silaa yeroo waan dubartiidhaaf yeroo ishiin deemumsaa deemtu hanga gargaraa bitaniitu jira. Ya Rabbi jedhee bakka akka malee cinqamaa ture jechuudha. Dhimma hageemaa sanuu akkas jedhanii haasaa jiru wanti jara qunname waan baay'ee kan nama azansisuudha. TikTokiin garuu nama irratti gubuu waan ta'u natti hin fakkaatu Suluma Mahammad Bayaanis kana irratti aare kanaafan gara kiristaanummaatti deeme kanaafan aare tan wanta kana hojjedhe jarris immoo qabanii mana hidhaan galchanii kanaaf jedhee haasaa jira wanti sarragee baay'ee kan nama azansisuudha. Gara biraatiin immoo lolisa guddaa kan ta'e ajandaa guddaa kan ta'e hedduu kana keessatti inni guddaan immoo waa'ee Andu'aalamii fi waa'ee Qananii. Andu'aalam wanti inni haasee rakkoo isarratti fideera rakkoonni fide keessaa inni guddaan inni aadaa Oromoo keessatti gadaa keessatti sirna gadaa keessatti namni tokko kan gumaa kaffalu wanta sana yoonni godhe qofa amma fakkeenyaaf yoo nama ajjeestanii nama ajjeestan sanaaf gumaa yoo kaffaltan aadaa Oromoo keessatti wanti sun gumaa jedhamee lakkaa'ama. Inni immoo maal jedhaa jira hin ajjeesne garuu gumaa nan kaffala jedheera. Kana jechuun isaa immoo namni hin ajjeesne akkamitti gumaa nan kaffala jedhee yaada jedhanii namoonni baay'een irratti haasaa jiru. Abbaanis immoo deebi'anii akkas jedhanii jiru. Nuti maatiin Qananii sirna araaraa abbaatii gadaatiin gaggeeffamu kan diduu dandeenyee fi akkuma ibsame otoo hin ta'in sababa waan qulqullaa'uu qabu miidhaa Qananii irra gahaa ture. Mana keessattis mana alattis miidhaa Qananii irra gahee fi haalli ajjechaa ishee haalli duuti ishee iftoomina waan hin qabaanneef sannuu qulqulleessaa dura jenneetti dinnee jechuudha. Kana nuu beekuun gaarii ta'a. Malee nuti sirna gadaa keessatti guddanne sirna gadaa ni kabajnaa. Sirni gadaa keenya malee kan namaatii miti. Kan beekamu qabu san abbootii gadaa Oromiyaa hundarraa wal ga'e kan jiru san nuti hin beeknu. Abbootiin gadaa tuulamaa dhufaniiru. Kawadaa bultumirraa namni bakka bu'ee dhufeera. San marsaa tokko marsaa lama wal dubbanneerra marsaa lamaffaa wal dubbanne irratti guyyaan abbaan gadaa tuulamaa deebi'een qulqulleeffadhee dhufa. Dhimmoota kana irratti qulqulleeffadhee dhufa yeroo jedhan xumura irratti irbuu jedhanii akka maatiitti nuti irbuu sana hin qeeballee jechuudha. Irbuu sana wanti hin qeeballee fi wanti beekamuu qabu dura wanti qulqullaa'uu qabu. Qananii fuula ishee eenyu akkana godhee hin ajjeefne bakka ishee jirutti eenyutu akkana godhee ka jiru. Isaan akka isaan kaasaa turanitti gumaa sinii kafallaadha. Nuti gumaa sana hin fudhannu jechaa jirra.
Maaliifi nama ajjeesetu gumaa kafalaa jechuudha. Kan akka beektan barbaachisaa. Abbaan akka kana jedhanii haasa'aa jiru. Namoonni baay'een immoo yaada jaraa irratti kakaasaa jiru. ቀነኒ አዱኛን አስመልክቶ አንዱዓለም ጎሳ እኔ አልገደልኳትም፣ ለሞቷ መንስኤ እኔ አይደለሁም፣ ነገር ግን ለቤተሰቦቿ ጉማ ከፍላለሁ አለ። ምን ይባላል አሁን? ፍትህ ይረጋገጥ፣ የገደላት ሰው ወይ ለሞቷ መንስኤ የሆነ ሰው ይታወቅ፣ ሲደበድባት የነበረ ሰው ይታወቅ እንጂ ጉማ ይከፈለን አላሉም እኮ ቤተሰቦቿ። እውነታው ይውጣ መጀመሪያ ነው። አንተ ካልገደልካት ወይ ደግሞ ለሞቷ መንስኤ ካልሆንክ አንተ ሳትሆን እኛን ለአንተ ጉማ መክፈል ያለብን። ቢኮዝ በድለናልና ባላጠፋው ጥፋት። ሽምግልናውም ይህን ነው ማረጋገጥ ያለበት። ሽማግሌዎቹም አባገዳዎቹም እዛ ያሉት ሰዎች እውነታውን አውቀነዋልና ወደ መሐላ እንሄዳለን። የምን መሐላ ነው ሲጀምር? እውነታውን ካወቃችሁ እውነቱን ማስረዳት ነው። የሷን ቤተሰቦች እኮ ልጅ ነው ያጡት። ያማል እኮ ልጅ ማጣት እኮ ነው የደረሰባቸው። በገንዘብ ልታታልሉ ወይም ደግሞ ፍትህን ልታዛቡ ከሞከራችሁ ሽማግሌ ነን ባዮቹ ራሳችሁ ትክክል አይደላችሁም ነው። ሌላው እዚህ አካባቢ ዜና የምታነቡ ነው ሰዎች ናችሁ። አንዱዓለም ጎሳ ተባርኮና ተቀደሰ። የምን መባረክና መቀደስ ነው? የምን መባረክ ነው እንዴ? ፍትህ ሳይረጋገጥ ባርከው እንዳትገባትም ወደ ስራ ትገባለህ እንዴ? ለካ ተው እንጂ ትገባለህ። ህዝብ ማመን አለበት። ይሄን መጀመሪያ የሰራኸውን ስራ ወይን ገድላታል ወይን ለሞቷ መንስኤ ሆናል ወይን ክሊር ሰው ነህ፣ ፒውር ሰው ነህ። በቃ ይሄ ነው መረጋገጥ ያለበት። ይሄ ባልተረጋገጠበት ሁኔታ ጉማ ከፍላለሁ ዝባዝንጊ ምናምን የሚሆን አይመስለኝም። አባገዳዎቹንም አታሳጧቸው። በገንዘብ የሚፈታ ፍትህ በፍጹም የለም። በእርግጥ ይሄንን የሞቷ መንስኤ ይሄ ነው ብሎ ሊነግረንና ሊያስረዳን የሚገባው ፖሊስ ነበር። ይዞታል፣ መርምሮ ለቆታል። የለቀኩበት ምክንያት በዚህ ኬዝ ነው፣ ፒውርን ስለሆነ ንጹህ ስለሆነ። አይ ለጊዜው የለቀኩት በዚህ ጉዳይ ደግሞ ወንጀለኛ ነው ሊለን የሚገባው እሱ ነው። ከዛ በኋላ ነው ወደ ሽምግልና መኬድ ያለበት። ፍትህን በገንዘብ በፍጹም አታሳጡ። እኔ አባትየውን ሳላደንቅ አላልፍም። የቀነ ዋንስ እንደ ቦጌሳ መነ ሙርቲዳ ሞ ዮካን ሴሪ ሞ ወንተ ከነ ከንገዲሲ ፊ አባዶ መትይ ወንተ ከነ ገዲሳቲ ገረ ጃርሱ ሜት ፊ ነው ዮካን ገረ ገዳቲ ፊ ኒ ወንተ ከነ ኒፉረ ጀደኒ ሃሳ አን ጀደኒ ሃሳ አጥሩ በመንግስት ይታይልን ፍትህ አላገኘችም ልጅ ሲሉ አይ በኦሮሞ ባህል ይታይ ብለው አባትየውን ገፋፍተው በራሳቸው ቤተሰብን ሳያማክሩ ምን ሳይሉ ወደ ሽምግልና መጡት። በቃ እሺ ጥሩ ብለው ወደ ሽምግልና ሲመጣ ደግሞ ምን ተባለ? እስከ ምንጨታ እስከ አገራቸው ድረስ አባገዳዎች ሲሄዱ የቀኑ ያባት ምንድን ያሉት? ጥሩ በባላችሁ መሰረት እንግዲህ የአባገዳ ስርዓት ሲመጣ ምንድነው ከኩ ይባላል። ከኩ ሚስ መማል ማለት ነው። ከኩ የሚደረገው እንግዲህ አንተ አዎ እኔ ቴዲ አዎ ቀነኒ ገድያለሁ ብለህ ስትምል ከኩ ስታደርግ ነው። ከዛ በኋላ የእርቅ ሂደቱ በኦሮሞ ባህል ትልቁ ቱባው በድሮ ዘመን ትክክለኛው ይሄ ነው። ያሁኖቹ ደግሞ አይደለም። ከኩ ወይም ደግሞ መሐላው ገድያለሁ በሚለው ሳይሆን በቃ እሱም ወደ ስራ መግባት ስላለበት ተሸፋፍኖ ተደባብሶ በቃ ይቅር ለእግዚአብሔር ተባባሉ ነው። የቀኖ ቤተሰብ ደግሞ አይ እንደዚህ አይነት ነገር አላውቅም፣ ትልቁ የኦሮሞ ባህል ቱባ ባህል ይሄ አይደለም፣ መሐላ የሚፈጸመው ሲያምን ነው፣ ሲያምን ይዛችሁት ነው ተባለና በቀጠሮ ነው የተለያዩት። ከዛ በኋላ በድጋሚ ሲመጡ እሺ ምን አዲስ ነገር አለ? akka dhageessanii namoonni baay'ee yaada jaraa gurguddaa irratti kaasaa jiru. Eenyuun garuu balleessa qabu? Andu'aalam balleessa qabaa dhugaa? Andu'aalam gosa cubbuu qabamoo hin qabu. Dhugaan ni qallatti malee hin jirtu. Bakka dhugaan hin jirre nagaan hin jiru. Waggaa tokko dura kaadhimaan artiist Andu'aalam gosa Qananii Addunyaa lubbuun darbuun ishee ni yaadatama. Namoonni baay'eenis lubbuun darbuu Qananii Addunyaatiin wal qabatee Andu'aalamiin akka inni harka keessaa qabu itti murteessaa turan. Namoonni gariinis Andu'aalam harka keessaan qabu jechuun walfalmiin garaagaraa kallattii garaagaraatiin adeemaa tureera. Mootummaanis Andu'aalam gosaa to'atee qorannaa irra tureera. Dhuma irrattis manni murtii artiist Andu'aalam gosaa bilisa jechuun mana hidhaarraa gadhiifamee hawaasatti makateera. Haa ta'u malee artiist Andu'aalam gosaa ishees dhabee maatii ishees dhabuu hin barbaadu jedhee akka sirna gadaatti akka aadaaf duudhaa Oromootti jaarsolii gara cirootti yeroo 8 ergeera. Marsaa jalqabaa lammaffaa fi sadaffaa maatiin argamanii
dubbatanii ture. Haa ta'u malee garuu abbootiin gadaa akka sirna gadaatti jaarsolii biyyaa artiistota waliin guyyaa irbuu yookaan guyyaa kakaa marsaa arfaffaa maatiin qananii argamuu hin dandeenye. Sunis maal ture gaafa sana kakaadhaan dubbiin adda ba'aa ture. Jaarsoliinis irra deddeebi'uudhaan marsaa 8tiif walitti qabamanii ture. Andu'aalam akka kakatuuf isaanillee waan duraan gidduu isaanii ture akka kakatanii adda ba'uuf jechuudha. Haa ta'u malee garuu maatiin argamuu hin dandeenye. Jaarsoliin abbootiin gadaa haati siiqee fi artiistonni sagantaa viidiyoo kana irratti argamanis dubbiin kun gara dhumaatti dhufeera waan ta'eef maatiin ishee argamuu hin dandeenye waan ta'eef artiist Andu'aalam Gosaa waggaa tokko oliif qobaa isaa gadda isaa liqinfatee hawaasa jaallatuu fi hawaasa isa jaallatu irraa adda ba'ee jira waan ta'eef kana booda gara hojii idilee keetti deebi'uu dandeessa jedhanii eebbisanii akka sirna gadaatti akka duudhaa Oromootti hawaasa keetti makan jedhanii jiru. Artiist Andu'aalam Gosaa immoo dhugaa dhabee jira. Maaloo Oromoo saba koo saban isin jaalladhu falanaaf falaa isiniin jedhee jira. Maarree namoonni viidiyoo kan laaltanii artiist Andu'aalam Gosaatiin maal jettu? Yaada keessan komentii jala kaa'aa. Namoonni baay'een sagalee Andu'aalam yaaddanii jirtu, dhugaa isaa barbaadaa jirtu, lubbuu obboleettii keenya qananii rabbi dhiifamaa godhuu fi artiistii keenya kabajamaaf jaalatamaa gara uummata isa jaallatuu fi innis jaallatutti akka yeroo gabaabaa keessatti makatu hawwii kooti galatooma. Namoonni hawwii jaraa akka kanaatti ibsataa jiru. Isin garuu maal isinitti fakkaata? Andu'aalam badii qaba jettu moo Andu'aalam cubbuu qaba jettu moo hin qabu jettu? Deebii keessan koomantii jalatti nan barbaada. Sagantaa har'aaf qabanne kanuma fakkaata. Sagantaa barataan walitti deebinutti oorota ani aansuudha ati eenyuuni koomantii jalatti barreessuu akka hin daganne sagantaa har'aaf qabanne kanuma fakkaata. Amma waan ajirnaa wajjin turtan.